kuni seexanaa fi jawwee gara kan achitti qallaban jedhasanii miti. Waatin nagaa jenne, warri nagaa jenne, biyyi nagaa jenne. Gadaa sananin tumme, gadaa sananin muree, utaa sanan jalatti jalala waliin bulee. Daraafin dhaabbanne amaanaaf cubbuu nyaate. Dumatin tokko tafilatti baate sabagara balatu sabagara galana oromo alekiya kotore chabana Ijoolleen abbaa gadaa wal keessa arreedani guyyaa dardaraa gabree jalalaan walii sirbu guyyaa garaa nammaatee guyyaa soqaa jibbu. Gadaatu garaamina darooma jabeeffanna irreechi irra keenya waggaa galfanna handhuura baadiyyaa qomoo kolokoo kiyya arrallee namooti. Mana kumarrai, naga, ojara jirtu. Tole me. Jirtani, naga jirtu. Akka nagaadhaati. Jirtu, baga geechas. Nagaati. Isa jolle Oromoo. Jirtu. Abaaboo birraa fakkaatanii eessaa deemta? Jirra akkamsin? Nagaa jirtu? Jirra. Fayyaa jirtani? Fayyaadha. Jirtani? Jirra maaloo? Ijoollee isin balleessa cidii keecha hin bada. Ijoollee babaadiyyaatu hundinuu waan ta'eef tole. Jirtu? Jiidha kana qabadha. Maal ka jedhu? Baga geessas. Baga geessas. Baga geessas. Baga geessas. Maal keenya? Irreecha ka. Irreechi hadhan beektani? Irreecha isa bara lafa dhiitan sammu. Ka irreechi hoodha narra. Rakkoon qabu fida. Maal jechuudha? Irreechi abbaa falmi. Irreecha jechuun waggaan naannee kan dhufe. Goota addeenye taasu. Yaanillee bari. Keefulee anuma keessa miti. Kanuma kiyya kun ilaala mana baaburaati. Ayyee. Gabaadhaa kan. Tole. Tole sanyi. Sanyi akkatti nama naaf deebi'eera. Baafan fuuldurti gaa. Maaloo taa'ame rakkoon qabu nuti dhaabbanne ijoolleen Oromoo irreecha deemaa jirra. Akkanillee deemaa turre. Kaleessa irreecha fuulduree deemnee achi turre. Akka ammoo bara sadeetti kaane. Isa baraan lafa dhiitan sammu. Akkas miti baafan. Irreecha jechuun aadaa keenya, duudhaa keenya, irree keenya. Kanaafiyyuu kaane irreecha adeemu. Gara horaar sadee buune waaqa galateeffanna. Dhageessanii. Kuni seexanaa fi jawwee gara kan achitti qallaban jedhasanii miti. Miti abbaafan. Inni kun jecha waggaa baay'eedhaaf ta'e jedhanii itti yaadanii jaarraa meeqaaf Oromoo cabsuudhaaf saba guddaa kan gargar hiruuf jedhanii ta'e jedhanii itti yaadanii addaan nu baasuudhaaf kutaaf gandaan akka nuti of wallaallee eenyummaa keenya wallaallee jiraan nu gochuudhaaf itti yaadanii jedhan malee nuti wanta itti qallus wanta itti seexana gabbaru yookiis immoo jawwee soorruun qabu. Kanaafiyyuu ka'aati uffata aadaa keessa uffadhaati marga jiidhaa qabanne irreecha buune waaqa galateeffannaa malee uffata adii uffanne nuti wanta itti jawwee soorru yookiis immoo wanta kan biraa gabbaru qabu. Ilaasanii mee akkana haa goonu. Hayyee baafanne. Amma dhugaa ka dubbannu ta'e. Hayyee. Bishaan baarmeelli guute tokko yoo itti naqne jechaadha. Irraa ganna qaba malee wayi fudhata keessatti akkas taateer taatam. Irreecha kanaan guutamteerta. Kana waan ta'eef ani amma gara amantaan deemuu barbaade yoo gara amantaan wajjin deemtani nan deema. Yookaan kana sirraa fudhadhu ani yoomillee. Hayyee abbaafanne. Inni kun yaanni keessan sirri. Garuu
wanti isin gochuu qabdan yookiis hubachuu qabdan irreecha jechuun eenyummaa keenya nurra darbee Afrikaan kan ittiin nu beeku irreecha Oromoo irreecha jechuun immoo irree keenya kanaafiyyuu amantii keessan faana yookiis wal dhiba yookiis immoo amantii keessan faana waliin daangessu amantaa yoo deemtan maal hojjechuu deemtu sin waaqa galateeffattu miti horarsadee yookiis immoo gara haroo gaafa deemnu jechuudha marga jiidhaa qabannee uffata adii uffanne yaa waaqayyo kan baraan nu geesse bara dhufuun nu gahe xinnaa keenya nu guddisi guddaa keenya nu bulchi jenne kan waaqayyo galateeffannuudha malee wanta kan biraa wanta itti goonuu hin qabnu kanaafiyyuu wanta amantii keessa yookiis immoo eenyummaa keessa waan kana wal sindaangeessu hin jiru sinimma amantaati waliin tuqu jechaadha wanta tokkollee achittis waaquma galateeffachuudha guyyaa galateeffannaati kanaafiyyuu irreecha jechuun tokkummaa keenyaa ilma koo beeki ammallee rabbi si haa beeksisu haqa kana muluu hin beekta jedheetiniin yaadeen qabu sammuu kiyya garuu har'a ifanaaf ta'e shira diinni xattu jechaadha gocha akkana kan hojjetamu kun jechaadha amma siniif gal kanaafuu Oromoo fi sabni biraa saba Oromoo afaan isaa wallaalchisee aadaa isaa wallaalchisee duudhaa isaa wallaalchiseetiniin shira kana xaxa jechaadha amma isin wajjin ka'uun qaba isin wajjin deemuu qaba hayyee Oromoo irreecha jechuun irree keenya amma natti dhagameera amma naaf ifeera waa hundaafu yoomillee duwwatti hin jennu nan deema isin faana ejjennoodha ilma koo ammallee waa isaa guddisu situ feera uffata aadaa keessan uffadhaatti maatii keessan akkasumas olloota keessan dammaqsa qa'ee jabeecha tole ilma koo ani waa'ee irreecha hin beeku ture haa ta'uti malee uffata kana yeroo san miidhaginuma afaan hojjisiise malee waan biraatiif mee abbaa dhugumaa tokko bira dhabne abbaa dhuguma nagaa jirtu fayyaa jirtanii gaariidhaati waa'ee irreechaa hin beeku tureeyyuu har'a garuu ilma kiyya na gorse natti dhagaame keessa kiyyatti jecha ka'e jecha maarree inni dhaga maaltu hanqate kana amma maaltu si hanqate kanaafuu irreecha kana haa deemu haa ta'u indeeta maarree irreechi irree keenya dhugaa irree keenya ammallee jarri wal nu wallaalchisuudhaaf afaan keenya wal danqanii isaa miti irree rakkoon koo guddaan isaa miti akkasitti wal dagate of dagate Oromoon jechuu barbaade tana aadaa keenya aadaa Oromoo duudhaa Oromoo akkamittan wallaala umrii kiyya kana akkamittan wallaala durumaa jalqabnee nuyi hin kabanya irreecha baanee irreeffannee malkaatti baanee malkaa kadhannee waaqa kadhannee irreeffannee galla maraafuu nuti adeemnu maatii keessa waliin koota innufna nafnu tole ijoollee koo fudhadheen dhufaanis maatii koo waliin nan dhufa nagaan beenaa Akka uumamaa gurraacha garaan garba Bukkicha maqaan dhibbaa halee moroo bataliila Yaa'ii malee waa murtee si waan mannunuu dhufte Waka salgan borana waka torban barentu waka sagal tamman garba waka ciicoo gurraatti waka bobbu gurraacha waka gadaa shanani waka haroo walaabu waka uumaa Oromoo gurraacha gannaa baane booqa birraanoo kalchi daraare sanyiin keenya firii bilee kennuu galchi Gada roba nagaya barre kuba gabi Resiyo biralo buganani rabbi kumacha Badesi kantuluti bahani birangara malgala Buganil marabiti kadadu